Suuqii kana jalqabuudhaaf qarshii meeqaa itti baaste hanga ammatti isa kana nutti himii nu beeksisii ifa nuuf godhii baruu barbaannaa jettanii gaaffii baay'ee keessaniitii ture anis immoo irraa jalqabee hagam akkanitti babbaase isiniif ibsaatiin deemaa jechuudha. Viidiyoo laayik sheer gochuutiin aga xumuraatti waliin tura lafa jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu ani jara galata waaqayyo warri haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuutiin maatii keenyatti dabalamaa jecha. Kun egaa bakka kanatti akkuma asirratti isinitti mul'achaa jiru mana bahee deemuufan qophaa'aa jira sa'aatii misaa booda erga misaan xumurameeti bakka inni deemuuf qophaa'aa jiru teelee jechuudha. Teelee deemee kaardii kan gurguraaf sana bituun deemaa jira. Kaardiin teeleerraa dhufu suni egaa suuqii keessatti kan gurguramu warri suuqirraa gurguran teeleerraa fiduudhaan egaa yeroo jalqabaa kana waa baay'eetu nama rakkisa. Guyyaa kaleessaa deemeetiin arran hojjetu borkootu jimaata maleen hojjetu jennaan arratti na beellamanii kunoo amma kana bahee gara teelee deemee achiitii kunoo cuccufadhee bahaa jira jechuudha. Teelee deemee kaardii sana bituu fi inni suuqirratti gurguramuu fi inni teeleerratti gurguramu garaagarummaa qaba. Teeleerratti qannasanii yookaan immoo diskaawuntii godhaniitu kan isaan gurguranii aga tokko jechuudha. Birrii tokkos ta'ee saantimas ta'ee kan nagadumu immoo isa booda mana nan ba'eetiin qofuma koo kutee sokkee jechuudha. Egaa wanta nani har'amiin poointii godhadhee dhufee isinitti immoo barbaadu hanga ammaatti meeqatti baastee kan jettan irratti egaa duras isinitti himeen ture. Murteessaanii manadha. Manni kiraan suni baay'ee tokko humna nama fuudhaa garuu immoo yeroo manni kan keessan ta'u agas maratti nama miidhu jechuudha. Waan abdii namatti horuu fi haamilee namatti godhu wanti fidame sun egaa yoo fedha waaqayyoo ta'ee fuuldura kanatti yoo gurgurame agas maratti maallaqa guddaa baasira yaadu akkachi ta'anii yeroo odeeffamu infoormeeshinii tokko yeroo dhageenyu baay'ee tokko nama sodaachisa. Maaliif hojii tokko jalqabuudhaaf hanga 500,000 miliyoona tokkottidha kan warri biyya keessaa haasa'anii. Ani immoo gaafan asuufuu akkasuma meeshaanii baay'ee yookaan immoo ulfaataa gatii hedduu na baasisee galchuu baadhus akka odeessan irraa akkan argeetti baay'ee kan nama jajjabeessuu fi haamilee namatti horuu ture. Meeshaan gaggalchis immoo gasinitti agarsiisa yookaan viidiyoo isin hojjedheetiin ture. Kaartoonii keessaas immoo kan isin sirroomni baay'een isaanii jiru jechuudha. Kanaafuu egaanii mana kiraa waan hin qabneefuu agas maratti na wareersinii meeshaa kana bituudhaaf birrii 120 baasee hanga ammaatti gatii tiraanspoortii waan tokko wajjiniitiin qabate birrii 120 baaseera. Kunoo bakka kanatti bajaajiin qabadhe. Bajaajii qabadhee achii booda gara teelee sanaa deemeetiin kaardii fidadhee dhufe. Wanti na kofalchiise immoo isa kaardii suni feestaalitti naa kennu moo maalitti naa kennu jechaatuma hin deemu. Achi ga'ee hagam bituu bitee isa booda walii galee isheen walitti caccabsitee amma isheenitti galchitee natti kennite osoo argitanii ani feestaalittiin fuudhee galamu akkamiin jedhayyuuti jiruun ittiin beekne dafqa qullaa seedhaanidha. Kun egaa kaardii shuma kanan bitee dhufee abbaa 10, 15, 25 50 bichaatiin bitee dhufe isa kanarratti namni baay'inaan kan fayyadamu waan ta'eef ishee kana birrii 2,900 biteen dhufee jechuudha. Kaardii kana akkuma isiniin jedhee abbaan birrii 5 teelee irratti birrii 4 fi saantiba 75 suuqii irratti immoo birrii 5 gurguramaa jechuudha. Bu'aan saantiba 25 shuma kana jechuudha. Xiqqooshii saantiba musuunis qabdi saantiba 75 aga birrii tokkootti jechuudha. Bu'aan argamtu kun egaa kaardii kana fidadheetiin dhufee yoo waaqayyo jedhee bororraa sanbata keessa nan jalqaba. Amma haal durii tokko waan namni jannitu jira qofaa goos ta'ee magaala keessa deddeemuun waan tokko fidachuun baay'ee tokko chaalenjii na godhee jira. Egaa uumamiti waan hundumaayyuu waaqayyoo hin mijeessa dheetumaa namtii qaba kadhannaa keessa wajjiniitiin baay'ee tokko na jajjabeessa hartuu galatoomaa jecha. Achumaan egaa mani bakka kanatti kaardii sana meeqa akka ta'e herrega isaatti deebi'a. Isiniif garuu hanga ammaatti qarshii nanitti baasee meeshaa as keessatti mul'atu kana qarshii 120 baasee jechuudha. Kun immoo kan kiiloo sanaa keessan galchine kiiloon suni kiiloo dijitaaliin guyyaa kaleessa malee gadda viidiyoo isin hojjedhe inni qofaatti birrii 8,800 qofaatti jechuudha. Kan kiiloo sanaa kan kanarraa fi wantoota as keessatti argaman kana birrii 100 fi gara 20,000tti baasee jira. Arras immoo kaardiin fidedhee 2,900 baaseetiin dhufee jechuudha.
walumaa gala isaatti gara 130 olitti siqeetu jira jechuudha. Ammas immoo wantiin fiduu qabu hin jira. Isas immoo adeemsuma keessaa suuqiin sicha maru yeroo tokkotti osoo hin taane adeemsa keessa meeshaan inni dhufe suni jalaa gurgurama wal bitaa guutaa deema kan jedhu akkasii information odeeffannoo akkasillee naaf kennu jechuudha. Kanumas immoo malee yeroo tokkotti naffi godhanii dikki godhanii guutuuni inni ulfaataa kan jalaa gurgurameen deddeebisanii fiduudha. Kanaafuu egaa jabaadhaatii hojjedhaa. Akkuma isiniin jedhee mana kiraa irratti isa dhugaa isin sobuu hin barbaadu. Manni kiraanii baay'ee tokko ulfaata. Mana kiraa qabatee gibira qabatee xiqqoo ishee puush nama godha. Kan kanarraa hafe warri waaqayyo sin milkeessee waan ta'e qabaattanii godoo wayii qabaattanii biratti sharaa waxxaratan taanaan gatii xiqqootiin waan xiqqoo jalqabuutii dandeessu jechuudha achi keessatti. Anammas keessatti xiqqoo nama dhabuutu na rakkisaa jira gayoo waaqayyo jedhe fuuldura kanattis nama nan argadha dheetiin abdii qaba malee biddeen gogaallee hojjedhee toon gurguree daabbollee waan akkasii yaadaa jira jechuudha maaliif hojii erga ta'eeti. Kanaafuu walumaa gala isaatti agammaatti gara akkuma isiniin jedhee haaluma nama isiniibse kana gara birrii 130 olitti deemaatii jira. Har'aaf kana isinii qabadhee dhufe laayik sheer godhaa deebi'ee